Ka torbaan sadaffaa isaan mijatin torbaan afraffaa godhadhaa inshaallah. Amala shari'aan teennatti nu ajajje bareedduu tokkorraa kana duuba inshaallah haganuma waan maraa yuusidaa dhagayaa jirtanii. Baarakallaahu fiikum. Hadiisuma tokkicha kana isinii dabarsiisuufi gaba ustaazaa dabarsaa, maanguddoon du'aayitti taran inshaallah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد. Jalqaba obboleessa keenya kafuure، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. دعاء نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام، hawaasni nama wal fuudhu du'aa'ii tana godhaafiya. Idan guyyaan guyyaa gammachuuti. Rabbiin warra kana warra wajji waaru rabbi haa godhu, warra arrii wajji filatu rabbi haa godhu, hormaata diinii rabbi isaan gidduu rabbi haa baasu. Maasha Allah, hoggaa laalanuu kunu maasha Allah, sifaa bareedduu fuula isaa irraa mul'ata. Mee laalame, mee laalame, maasha Allah, rabbi irraa haa jaalatu. Sheekni guddaan kun ganda keessatti eessa dhokate eetiin ajaa'iba. Rabbiin ilma abbaa caalu rabbiin gartee isaan jidduu rabbi haa baasu. Maasha Allah, sujuudni asirraa mul'atu, areeni nabi Allah Muhammad sunnaan bareedduun irraa mul'atu waan biraati. Maasha Allah, nuura iimaanaati kuni. Wahii na yaadachiise, fuulli isaa kun wahii na yaadachiise. Nabi Allah Muhammadu jaa, yaa warra dardara qabdan, yaa warra dubra qabdan, gurra dhaggeeffadha, daqiiquma 2 isiraa bitaa, abshiru. Warra dubraatiif dhaamsa dhaame: yoo intala tee namni si kadhate, waa lama irraa laaliyya. Yoo namni kadhaa dhufe, intala tee naa kan yoo si jee, waa lama irraa laala akka abbaa intalaatti siin jaala. Kaduraa diinsaati. إذا جاء من ترضون دينه وخلقه فزوجوه على أمل سات ذا الدين سات. Hadiisa biraa keessatti namni gadi hogguma isa agartee rabbi sodaa'uu yaadattaa jedhan. Uffata isaarraa, shakli isaarraa, mallattoo iimaanaa hafuula isaarraa mul'atu laalaan. Mallattoo iimaanaa bareedduu obboleessi keenya qaama isaa guutuurraa mul'atu irraa mul'ata, kan nama gaafatuun barbaachisne, kan kitaaba itti garagalchuu fi nama gaafachuun barbaachisneetu irraa mul'ata. Maasha Allah. إذا جاء من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Waa lama yoo qabaate itti kannaaya. Idan kuni bu'uura duraati warra intalaatiif. Bu'uuri lammaffaa warra gurbaa fuusisuu fedha Abdu Jaliiliifis ergamaan rabbii bu'uura biraa lafa kaaya. Waan jee, meeta dubartii tana xiqqoo keessa bal'annaa jira. Ergamaan rabbii ajaa'iba, hoggaa namaa hin hogguu garii saayikoloojii illee ni fayyadama. Uumaa ilma namaa deebise. Ilmi namaa xabi'arraa hoggaa waa fuudhu namni bareedina laalaa jira. Uumumatti ilmi namaa gosa shanyii fi waan adda addaa jaraayis hin hafuun ilaalaa jira. Uumarraa namni garii ammoo qabeenya si ilaalaa jira. Dhiira garii jira jee, abbaa gaarii kan gurbaa isiitiif nama diin qabu laalu. فاظفر بذات الدين taboodaa tanarraa qabadhaaya. Waan aadaaf xabi'atti namni qabu ni hime, ni sabachiise. Tana qabdanii ilmaan namaa si beeyna, horii laaltanii, bareedina laaltanii, ganda wal laaltanii, ammoo tana hundaa'u facaasa dhiisaa, ta diinaa, dubartii diina qabdu ilmaan keessaniif laalaaya. Idan shari'aan islaamaa hoggaa bultii lama jaaruu deemtu gama lachuutiyuu dhandhaarraan utubaan kaayame utubaa diinaati. Dubartiinis فاظفر بذات الدين، gurbaan ammoo إذا جاء من ترضون دينه وخلقه فزوجوه wali. Kanaaf سنة نبوية وفطرة إنسانية. Gorsaaf isinii gaha, jaalala isaan jidduu jirurraa rahmata jiraata ilma namaa jidduu uumamu. Gorsaaf maal barbaaddan? Warshaa jireenyaa gad dhaabbate addunyaa tanaaf. Ammallee itti deebi'ee karaa nabiyallaahi Muhammad عليه الصلاة والسلام, nama sadii ergama rabbiin dhufee mana keessaa tokko, ani ergama rabbi akkana eegee ibaadaa godhe, fuudhumatti hundi haadhu halkan dhaabbataatiin bulaaya. Li'anna yoo fuute galgala dhaabbataa buluun taatu, dalagaa biraas eeggata. Fuudhumarraa hin fagaadhaa. Ergama rabbii dubbii tana dhage akka malee dallani. Aboo, aninis ni fura, bultiis ni qaba. من رغب عن سنتي, namni karaa kiyya jibbitan waan irraa himiti ummata kiyyaa miti jee. Idan karaa nabiyallaahi Muhammad sunnaa bareed وفطرة إنسانية, waan ilmi namaa irratti uumame. Kitaaban barbaachisu ture, kabiira gaafatu illee barbaachisu. Waa'een fuudhaa fi heerumaa. Gaafa Rabbiin abbaa keenya abbaa Aadamii fi Hawa uumerraa namni waluma fuudha. طبيعة المرمى زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة إلى آخر الآية. علمنا ما قاف ما أمم من راو ديرتي لا لهم دندسو دبرتي دير لهم دندسو أكنت سنون نجار. إذا كوني ديركما أوما علمنا ما إرتي أوما مخنني فورا رادرو من دندسو سد أفرفان ديركما حواساتي فورا في هيرم حواسي توكو حواسا كنتم بلتي جارمتي. Yoo bultiin tun jaaramu baate, yoo bultiin tun gad dhaabbatu baate, hawaasni kun hawaasan ta'u. Populationni uummata achiin siqu hin heddummaatu. Kanaaf Nabiyyillahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam aboo fuudha, tohortu fuudha, ta isin jaalattu fuudha, heddummina keessaniin guyyaa qiyaamaa isin hin dhaadadha. Hawaasummaan hormaata keenya keessan fuudhaa fi heeruma kana keessan dhufu. Inshaallah obboleessa keenyaaf jiruu gaarii hawwinaa, bultii gaarii hawwinaa. Ergama Rabbii sallallahu alayhi wasallam dhaamsa tokkoon isaaf dhaamee keessaa bu'a obboleessa kiyyaaf. Ittaqullaha fi nisaa فإنكم أحللتم بأمان الله واستحللتم فروجهن بأمان الله. دبرتي خيس ربي صدادنا يا نما فوتا يا دلك كيس ما شاء الله فوتني جرتن وريس خيس جرتن نمني جارتي كبتن خفورا بالله خرفتو جرتن هم دي خيسان. اركما ربي دام سدبا جباتو كوسيني دام اتقوا الله في النساء. دبرتي خيس ربي صدادنا دبرتي خيس ربي صدادنا إزيتنا آيات ربيتين كلمة ربيتين حلال فتيا درسي فرامتوتي الرأمو جارتي جالتمتو خبجمتو سيتاتي هذا إلمان خيتيتي هذا قرتي شمران خيتي درقنقيس خيتيتي قمتشي سولو بوتي جروتيتي. إذن خناف نبي الله محمد جري عرفان أبتي صحابهم دبتقو خنرامت اتقوا الله في النساء صدادنا ربي. دوبرتين أمانة ربتي أمانة وراتي أمانة سباتي أمانة نمهمدات أبان ما شاء الله سيخنس أكا أوروموتيس أكا إسلاماتيس هوند أمانة سيخنس ربي سيغرقارو إن شاء الله نهوند ربي نهاغرقارو هرماته وجبر ربي هاغر هرماته ورجع ربي هاغر ورقرتي الدنيا آخرة ولين دراري ولين بكيني ولين تر ربي هاغر ورأري وجيفرة ربي هاغر المغرتي أبات على ربي هاغر المسألة خيسة على ربي هاغر المسألة هند حافظ القرآن ربي هاغر ديني دينا ربي نهابداف بيتين أوروميا لفتين لفجال لا لفا خيري سن ربين قرتين نجي ربي هاديرسو بيجي يروني رب نجي رب جيرتي أوروميا يروني رب نجي رب ربي نجي سي ربي هاديرسو نجي سي بلسوما جرنا فارس ما غرامي نجي سي بلسوما بلسوما ربي كها بلسوما سي أسينتا دي أتينتا دي ربي فورر كها أباب يا ربي أباب يا ربي هاغور حق ربي حق هاغور نمني بر نمني غري يا ربي حق حق غوري چوري كام فتا مالي حق مالي فلم نتي امو حق فلمنا حق رفلمنا يا ربي حق حق غور نسوداتني ربي حق حق هاغور ربي غرتي اوروميا دي جسن ربي نور كتا ديسو خجو ام رب رحمت هاغور خجو جرو غار ربي حجراج سو جزاكم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان شاء الله ابا خي ابا فرحان ان شاء الله دعاء ما غور جل ما خاتي سن سمتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان دعائتي في وانا إباقة شكوتي وانا ببني يعني قلت أعزما فين كيزبوتي ابن الكازة نمي شكوتي نوم فتة ربنا عروزة كان عروزة آدم ربي عبر آمين ورب لا يخر ربي عبر انت لا تحاسون ديمتو متحادان ديمتو ربي عبر قربان كغرتين هنا ولي هيدو ربي عبر ربي المان دينسان الدعاء باسو المان دين كغوسا نبا نبا وخا أبا نبا وخا هذا نبا وخا ورا رحمة ساجي بابي ربي عبر ربي سانا مغرسو شكر سمير ربي عبر شكر سمير ربي عبر بيات سبحان ربك. تخيل وقتك شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن تلتي تعلم هرتهاتا. آمين. تعلم هرتهاتا. آمين. تإن تلهرتهاتا. آمين آمين. تإسبول فتحاتا. آمين. تمري إرنا هاتا. آمين. Jaalatamtuu haa taatu. Amiin. Ta Rabbi biratti jaalatamtu, ta nama biratti jaalatamtu, ta abbaa warraa isii biratti jaalatamtu haa taatu. Amiin. Warra wal jaalatu Rabbi haa godhu. Amiin. Rabbi isaan haa godhu. Amiin. Rabbi isaan haa jaalatu. Amiin. Waan amma sheekonni dubbatanii abbaan farhaan dhaamate kan warra argitee achirraa qabateetiin ittiin jiraatu Rabbi haa godhu. Amiin. Rabbi haa godhu. Amiin. Rabbina aatinaa fi duniyaa.